الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إيجا كان بلينكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والنجن أمه رمضان ندمه ربي نرها كيبلودا والنجبان يا ربي رمضان كنا نرها كيبليدا. رمضان برناكم تقف 442 كوني أدان قال جر جيجسين جر راوت جر، لكن نراك إبلمين ربي كفتو بيك. أما ربي كان يكون هونجسين عبدي قدا كمنا يا ربي هكذا دينون ست إهات شوف شراكني يا اللي جر يا ربي كان يكون هونجسين جني ربي هكذا يا ربي نراك إبلي كرفون يا ربي نقي. والنبرة رمضان كيسا هدو قرر ربي ديبون أفيال نمني باينو مسلمون إلا نادر نما قرتي هون قرب برتي دبرسوت مالي رمضان نكوني قلبي نمالا في سجر نمني قرر ربي ديبي إبادة جالتا مسجد نقوتا ما هو قرتن رمضان كيسا مسجد دران صفات كفلا مالي صلاة من مسجد نقوتي اللي قوتي صلاة جوي روحانية ربي رمضان كان كيسا كاي جالا اللي قر ربي ديبي ربي رمضان كان كيسا كاي دندتي إساق وفهم لي وان أرقمو متي وان همنا علمنا ما قبو متي هدا ربي شيطان هدا بركة ربي باتي كان كيسا كاي ولفنا ربي باتي كان أفكني مرقانا قر ربي ديبي ربي نما كيسا تقومي كان رمضان يكون إفي بريداتوري نمني قر ربي ديبي ربي في قبراتوري يجو دوب عبادان أكست لافين ما فلافين من دران صلاة دندنة كصلاة الراكوان سبيل دقدرة باتاجرو صلاة الكون التلفات سن صلاة التر لافتو متك صلاة براديس صلاة بريسة صلاة الصبح اللي كيرارا سن نشاط من مرقان من كأي صلاة رمضان كيس صومنا كيو كان ساعة tokko sa'a lama osoo waan dhunne osoo shaayii dhugne osoo buna dhugne osoo waan kana afaan hin kaanne taa'uu hin dandeenye ramadaana sa'a dheeraa sanuu biyya gariitti biyya sa'aan dheeratu akka Yurooppii faatti sa'a 15 16 17 18 soomaa oola namni jechuudha subhaanallah osoo hin balfine osoo itti ulfaanne osoo ofitti yaani maali kun jedhee gartee hin uffaan itti dhagahamne qalbii jaalalaatiin soomaa ture jechuudha kun laaffisaa rabbiin ibaada tana namaa laaffise jechuudha. Baatiin kun baatii addaati rabbiin nu argisiisee jira jechuudha. Arginee jirra akka baatiin kun baatii addaa. Baatii rabbiin subhaanahu wa ta'ala isuma gabbaruudhaaf laaffisee lafa kaayee akka ta'e haaluma itti turrerraa arginee jirra. Haala ilmi namaa ka duraan gaflaa keessa jiru ka duraan bakka jiru of hin beekne ka salaata hin yaadanne quraana qara'uu hin yaadanne marti gartee karaa rabbii deebi'u subhaanallah. Duuba ramadaanni akkas ture sun amma yoo ramadaanni bahe akka dur irra turre sanitti deebi'uu qabna moo haala ramadaana keessa baranne kana waan ramadaana keessa irra turre kanarratti of hambisuu yaaluu qabna kanarratti hafuu qabna. Rabbii ramadaana kanaan nu ga'ee amala bareedaa ramadaana keessa baranne kana nu argisiisee ka gara rabbii deebi'uu ka ibaadaa irratti jajjabaachuu ka salaanni nu dabruu dhabuu salaataa miti masjidatti jama'aa salaatuun nu dabruu dhabuu ka harkaan hiixannee waa gargaaruu barre kun marti nurratti hafuu qaba jechuu ramadaana booda. Rabbi ramadaana qofa na gabbaraa hin jenne barra. Rabbi na gabbaraa jedheet baatii kana immoo adda godhee nuu fide akka keessatti akka mana barumsaa godhanne keessa gara rabbii keenyaa deebi'uu kanaan ibaadaatti madaqnee barumsa gartee ramadaana kana keessa arganne barumsa gurraa fi ijaan barannee fi ka qaamni keenya ibaadaa rabbi dalaguudhaan barate kana irratti gartee leenji'e kana leenjii kana fudhannee leenjii kana irratti hafu. Ramadaanni dabarraan achumatti lafatti gannee biraa deemuu miti dubbiin. Kana taanaan nuti rabboomni keenya hin qulqulloofne jechuu. Namni gara rabbii deebi'ee dhugaa ramadaana dhugaa soome ramadaana boodallee faanni waan sanii irratti hafuu qaba jechuu. Barumsi inni ramadaana keessa fudhate sun leenjiin ramadaana keessa fudhate sun koorsii san keessatti irratti hafee irraa mul'atuu qaba jechuu. Mallattoo qeebaltiiti kun. Mallattoo rabbi namarraa jaallatuuti kun. Yoo akkanan tahin Rabbi Ramadaana qofa gabbarameeti Ramadaana booda dhiifamee dagatama. Rabbi Ramadaana keessa gartee yaadatameeti Ramadaana booda dagatama. Rabbi Ramadaana keessa kadhatamee Ramadaana booda dhiifama. Dhugaa akka Ramadaana keessaa yeroo biraa ta'uu dadhabuun ni mala. Akka sadarkaa Ramadaana keessatti ibaadaa irra jabaanne sanitti Ramadaana booda jabaatu dhabuun ni mala. Haa ta'u garuu sadarkaa Ramadaana booda fardii waajibaata dhiisuu gahuun hongoo guddaa, salphinna kun hin qeebalamu abbaa fedherraa. Sadarkaan waan Rabbiin sunnaa nurratti godhe bareechanii, baay'isanii, tottolchanii Ramadaana keessa dalaguu sanirraa gadi bu'uun ni mala. Garuu akkuma jiruun sunnaa dhiifnee Ramadaana booda waan sunnaa jedhame dagannee jechuun mu'mina irraan eegamu kun abadan. Akkana taanaan salphinna guddaa. Maalirree wanni Ramadaana keessa baranne sun yoo amalli sun nurratti hin hafin, yoo mallattoon sun nurraa hin mul'atin, yoo faanni sun nu wajjin hin argamin, Ramadaana irraa wanni fayyadamne akka xiqqaa ta'e namuu beekuu hubatuu ni danda'a jechuudha. Izan haa jabaannu. Bi'isa alqawmu laa ya'buduuna Allaha illaa fi Ramadaana san akka hin taane, ee waa bade warri Ramadaana keessa malee Rabbiin hin beekne, ee waa xiqqaate warri Ramadaana keessa malee Rabbiin hin gabbarre ka jedhaman san akka hin taane, san waan Ramadaana irraa fudhanne sinqii Ramadaana keessatti qopheeffannee fudhannee as baane kana nu wajji turuu qaba. Xurree keenya nu ibsuu qaba. Karaa keenya diriiraa nuu godhee nutti ibsee irra deemuu danda'uu qabna jechuu. Sinqiin Ramadaana keessa fudhanne kun humna jabaa onnee keenya keessatti ta'ee fuulduratti nu oofee haga Ramadaana kaanitti nu dhiibee Ramadaana nu ga'uu qaba jechuudha. Nu jajjabeessee haga Ramadaana san geennu Rabbii keenya kadhata. Ka dabre nurraa qeebali yaa Rabbi, ka dhufuun nu ga'i jedhaa. Ibaadaa barre san osoo akka sanitti illee, akka Ramadaanaatti illee baay'isuun nurraa hanqate, osoo akka sanitti tottolchinee biratti gartee baay'isuu fi tottolchuun nurraa hir'atellee, asliin ibaadaa sanii nu biratti hafuu qabdi. Halkan Ramadaana keessa dhaabatuu barre taraawee salaannee kaanee deebinee tahajjuda biraallee salaanna. Ramadaanni baanaan ishaa'ii salaanneetuma rafnee aga salaata fajrii eeggachuu yoo taate, shayxaanni mataatti nu fincaanee jira jechuu gaafa kana. Lakki. Yoo akka Ramadaanaatti baay'ee salaatuu dadhabde, akkasitti dheeressuu dadhabde, gabaabsi salaati. Salaanni halkanii sirraa hafuu hin qabu. Witiriin dhabamuu hin qabu hayaata kee keessatti. Halkan tokkicha witirii malee nurraa dabruu hin qabu jechuu. Yoo Ramadaana keessa rakaa 11, sa'a 1, sa'a 2 dheeressinee salaataa turre, amma ammoo walakkaa sa'aatillee ta'u rakaa 11 san suuraa gaggabaabdulleen haa salaannu. Yoo sunummaanuu jabaate witiriin rakaa 3 hin ta'e, 5 ta'e, 7 ta'e jiraachuu qaba jechuu. Yoo halkan walakkaa ka'uun nutti ulfaate akka Ramadaanaa san yookaan bariisaa irratti ka'uun nutti ulfaate, gara gartee jalqaba halkanii ishaa'ima booda irbaata keenya nyaannee kaanee salaatuu qabna jechuu, akka nurraa nafne. Akkuma sahaabaan gariin witrii kana warri gara bariisaatti ka'uun irra nutti ulfaata jedhanii sodaatan halkanuma jalqaba salaatanii rafan. Akkuma Abu Dharri faa Rasuulli dhaame Abu Hureyraa fa'aaf, awsaani khaliilii bithalaatin jedheetti, san keessa wa an uutira qabla an anaam, osoo hin rafne dura witrii gochuu naa dhaame jedhe. Akkana jechuun witriitu dura salaatuun, otoo hin rafne salaatuutu caala jechuu sun taane, namni booda ka'uu hin dandeenye witiriin si darbuu hin qabu, durumallee taatu salaattee rafuu qabda jechuu. Idan Ramadaana keessa witrii barre, tahajjuda barre, qiyaama taraawihaa kana ka barre kana Ramadaanni baanaan dagannee darbuu qabna? Ammallee Ramadaanni kun gaafa dhufe yaadachuu qabna. Laa, kana eeggachuu qabna jechuu. Maal yookaan maaliree faayidaan gara Rabbiitti deebi'uun madaquu baratuun keenya? Leenjiin fudhanne sun maal ta'e jechuu? Bilaashuma tapha taphanne. Qur'aana Ramadaana keessa irratti kufnee galgalaa ganama qara'aa turre, Ramadaanni baanaan kalaas kitaaba Qur'aana fuuneetuma achi wannoo irratti kennee rarraafnee yookaa durjii irra kenneetuma gaafa Ramadaanni lammataa dhufe Qur'aana san barbaannee fuudhuudha. Laa, yoo Ramadaana keessa baay'ee yeroo hedduu irra deddeebinee fixaa turre, Ramadaana booda akkasitti nuu aanjuu dhabe haa ta'u, guyyaarraa waan qaraanu san tolfachuu qabna. Juz'ii tokko tokko guyyaarraa qara'uu qabna. Yeroo tokkotti qaraanee juz'ii tokko fixnus, guyyaa kanarratti qooddannee salaata irratti waraqaa sadii sadii, afur afuriin qaraanee guyyaa guutuu juz'ii tokko fixnee baatii tokkotti Qur'aana kaamila guutuu isaa fixuu qabna jechuu. Kuni. Irraa gadii waan godhuu nurraan hafne jennee fudhachuu qabna. Ramadaan baatii tokko keessa Ramadaan yeroo tokko Qur'aana yeroo tokko osoo hin fidne baatiin nurra dabruun kun hin qeebalamu jechuudha. Kana ofirratti murteessuu qabna jechuudha. Sadi, afur khattamuu dadhabe, khalaas, maaleesh. Marraa tokko fixuun dirqama, kun waan hin hafne jennee akkasitti fudhachuu qabna. Yookaan Qur'aana kanaayyuu ittiin oonnee jirra jechuudha. Qur'aanaan ooduu ta'ee jechuudha. Hujraana ta'a jechuudha. يا رب إن وقال الرسول: يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Guyyaa qiyaamaa Rasuulli akkatti gartee ummata ofii komataa jedhe: yaa Rabbii kiyya, ummanni Qur'aana kana hin dagatanii, hin dhiisanii, hin oodaniini, lafatti dhiisanii jedhanii akkasitti Rasuulli Rabbitti si komatee si himate jechuudha. Sanirraa baqachuu qabna. Qur'aana dagatuurraa, Qur'aana gartee ittiin ooduurraa, hujraana gochuurraa, qara'uu dhabu, itti dalaguu dhabuunis akkuma jirutti, itti fayyadamuu dhabuun, tadabbura dhabuunis akkuma ta'e, qara'uu dhabuulleen. Tilaawaan Qur'aana مطلوبة، تلاوة كتاب الله عز وجل ibaadaa jabduu akkanaa. Zikrii bare arrabni kenna, zikriin sun dhaabatuun qabu yoo gartee akka sanitti baay'atuu dhabillee. Ramadaanni arraba keenya kana tiksaa ture. Akkuma garaan nu soomaa ture, akkuma qaamni saalaa nu soomaa ture, arrabni illee sooma baree ture. Waan arrabsu hin komatu, walitti hin naqu, wali addaan hin kutu. Ramadaanni baanaan khalaas, balballi banaa ta'e. Akka feene karaa feene burraaqna jenna, waan feene dubbanna jenna. Aboo, Ramadaana hin qabnu baramma. Kafeeti arrabsi, kafeete komadhu, kafeete gartee walitti cidii, walitti naqi. Laa, maal wanni Ramadaana keessa kana baranneef bar akka hayaata keenya, jiruu keenya keessatti haalli keenya gara kanatti jijjiiramee akka Rabbi barbaadu, akkana Rabbiif buluu keessatti qaamni keenya kun karaa diriiraa qabatee irratti akka jiraatuuf, akka karaa Rabbii irratti diriirree deemnuuf kana of barsiisuu qabna, irratti of eeguu qabna, daguu dagamuu hin qabnu. Yookaan sheexaanni dhufee bar aboo, Ramadaanni bahee jira, amma raahaa godhi jedha, Ramadaanni kaanis dhufaa jira jedhee si abdachiisa. Ati achi ga'uyyuu hin beeytu. Sheexaanni bar karaan inni dhufuun, karaan inni wasaawwasuun, karaa ati hin beekne meeqaa meeqa jira. Aboo, raahaa godhi, da'aa godhi, Ramadaana keessaa abrii Leelatal Qadrii fa'aa argattee jirta, amata baatii 1000 ol caalaa akkana jedhe. Laa, akkanatti miti akkatti Rabbitti dhiyaatan. Rabbitti dhiyaachuun wanni dabarsite, wanni dalagde kun hundi qeebalameeyyuu shakkaa jiraachuu qabdaati. Waan guddaa dabarse jettee ittiin boonuu hin qabdu. Gaafa kana goote hojiin sirraa badee beekadhu. Wanni ati Rabbitti dhiyaachuuf dalagde hundi yookaan isiin hin qeebalamne, Rabbiin hin malle, akka Rabbiin mallutti Rabbiin hin gabbarre jettee of bir'achuu qabda, of tuffachuu qabda, hojii kee tuffachuu qabda malee hojii keetiin boontee hojii kee gartee faarsuu hin qabdu. Yaa Rabbi, na qeebalte moo? Yaa Rabbi, hin salphadhe moo? Yaa Rabbi, warra hongoo ta'e moo? Yaa Rabbi, na qeebalteen? Haga Ramadaanni kun dhufuu fi umrii keetu kadhataa taa'uu qabda. Waan Rabbiin ittiin si qeebaluuf, waan Rabbiin ittiin si darbu, ittiin Rabbiin gartee si irraa jibbu hin beektu. Waa hedduu jira. Ibaadaan boonuun salphina guddaa. Waan guddaa dabarsettee Rabbi irratti ittiin akka nama dhaadatu. Yaa habiibi, osoo wallaahi halkanii guyyaa dhaabataa, halkanii guyyaa soomnee halkan dhaabataa bullee, wallaahi gartee qadrii Rabbiitii fi ni'maa Rabbiitiif akka Rabbi barbaachisutti Rabbi gabbarre jechuu hin dandeenyu. Hin dandeenyu. Kanaaf haga dandeenneen waan Ramadaana keessa baranne san Ramadaana booda itti fufuu qabna jechuudha. Ramadaana booda akkasitti deemuu yaaluu qabna. Hagasillee hanqatu. Keessattuu waajiba eeggachuu fi badiirraa of tiksuu irratti, haraama seenuu dhabuu irratti baay'ee ciniinnannee jabaachuu barbaachisa jechuudha. Sheexaanaan wal dura dhaabbataa, sheexaanaan gartee wal qabaa, ofirraa ari'aa, ajaja isaa didaa, fakkeessaa isaatii fi kajeelchisaa isaa jalaa baqataa gara Rabbiitti baqachuu barbaachisa jechuudha. Toobannee toobaa Rabbitti deebine san akka nurraan diigamne, toobaan akka toobaa qeebaltii, toobaa nasuuhaa nuu ta'uuf irratti gartee hafuu nu barbaachisa ibaadaa kanarratti. Ramadaanni dabre garuu warri Rabbii warra Ramadaana keessa illee Rabbi beekee Ramadaana booda illee Rabbi beeku santu warra Rabbiiti. Warri Ramadaana qofa keessa Rabbiin beekee Ramadaana booda waan fedhe dalagu warra Rabbiitii miti. Ibaadaan Ramadaana keessa hin jajjabaatti, hin baay'atti malee Ramadaana booda aftii miti. Kanaaf waan ta'eef jajjabaachuu nu barbaachisa. Rabbi nurraa ka dabre qee haa qeebaluu Rabbi kadhataa. Waan Ramadaana keessa barannerraa gartee sinqii godhannee irratti jajjabaataa. Lubbuu teenna tana badiirraa as harkisaa. Sheexaana kabalaa jalaa dhagahuu didaa. Yoo badiin argame irraa dafnee tottoobachuun, irraa dafnee deebi'uun, rifaatuudhaan, gara Rabbii deebi'uudhaan daa'iman gartee hirribu yaani hirriba qalbii dhabuudhaan yaani of dagannee shayxaanni karaa ofii barbaadu irratti nu buuseetuma achi keessatti nu hambisuu, nu daguu barbaada, nu irraanfachiisuu barbaada, ghaflaa keessa nu kaa'uu barbaada. Ghaflaa san keessaa dammaqaa deemuu nu barbaachisa. Dammaqaa deemuu. Kana waan ta'eef haa jajjabaannu, Rabbi nurraa haa qeebalu. Baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu khayran. Viidiyoo kanoo dhaggeeffattanii yuutiyuubii kana haga dandeettaniin obboleeyyan keessaniif dabarsuu yaala, akka ajrii nu martuu argannu. Baarakallahu fiikum, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.